Biyya nagaan waa godhu, nagaan dhugaan waa godhu, biyyaan waa kennu, birreen Oromoo, caffeen Oromoo, uumaan Oromoo nagaa haa ta'u, nageenyi dhugaa haa ta'u, bakka rabbitti haa guutu. Ayee waaqa jechuu waaqa haala hundaa, ayee waaqa jechuu waaqa hundaa, sagantamman qabraa, sagalan booranaa, ciicoo gurraattii, lafa gurraattii, maqaa waaqa gurraacha garaa garbaa, waaqa leemmoo taliilaa. Biyya caffee tuulamaa, biyya tuulama sadeeni, harrumaa, rukuraa jidda. Miilama ubbaafanne, miila bira ubbaafanne, laga fitisa godhi, laga kopota godhi, hidda dhallaaduu godhi, tiksee tittira godhi, saafi sassaafi dhagaan nutti galchi. Biyya nagaanuu godhi, nagaa dhugaanuu godhi. Waaqtolee nuuroo, rooba garaa kan ijaan uran, waaqan godhanne nuu taasis, waaq guddaa nuu bulchi, waaq xinnicha nuu guddisi, waaq manguddoo nuu kuusi, waaq kuusaa qabnuu nu bulchi, waaq dargaggeecha nuu hin waaqni ittuu nuu baasi, waaqni itti kan abbaa fuudhee godhi, waaqni ilma kan abbaa dhalchee godhi, waaq sanyii kan abbaa qotee godhi. Nagaan olle nagaan nu haa bulchu, irraa gora nu haa oolchu, dogoggora nu haa oolchu, gaaffisa wabii nu haa oolchu, biyya keenya biyya nagaa nu haa godhu, nugusa harkaarra nu haa bulchu, nu jalatti haa bulchu, sa'a kolee keecha nu haa bulchu, ilmattuu duwwatti nu haa bulchu, farda kooraa keecha nu haa bulchu, yaabbataa gubbaatti nu haa bulchu, affacaafanne nagaan nu haa sooru, soorii waa namaatii nu haa baasu, weellisaa keenya kana rabbi biddeena guddaatti isaa baasu, rabbi hambiyyaa ta'u isaa godhu, dura isaa warqii haa godhu, afaan isaa dammaa haa godhu, leelloo biyyaa haa godhu, injifannoon kan isaa haa ta'u, biyyi kan isaa haa ta'u, bakka nani wallaale gurraachi garaa garbaa, leemmoon garaa taliidhaa tokkichi maqaa dhibbaatti nu haa guutu, eebbisaan nama haa ta'u, barsiisaan waaqa haa ta'u, xurii barsiin nu haa dhabu. Injifannoon kee haa ta'u, eebbi kee haa ta'u, jiidhan dhabiin injifannoon kee haa ta'u, ilma biyyaa ta'u. Tole, duraan dursuudhaan marti keessanuu yeroo keessan aarsaa gootanii sagantaa kana bareechuudhaaf iddoo fageenyaa otoo isin hin dhoorkin, roobni otoo isin hin dhoorkin, qorri otoo isin hin dhoorkin, warri iddoo kanatti sagantaa kana bareechuudhaaf argamtan galata guddoo qabdu, galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Itti aansuudhaan guyyaa har'aa namoota adda ta'an
namoota lama ture. Isaan keessaa obbo Nugusuu Galataa magaalaa Galaan, magaalaa Siidaawash, magaalaa Seena Qabeettii, magaalaa gootichi keenya Haacaaluu Hundeessaa gaara Abbichuu turi jedhee maqaa dha'ee itti weellise namni beeku gaara Abbichuu iddoo sanatti beekaa namni seenaa dubbisu. Lammata irratti akka caarraa ta'ee magaalaa Buraayyuurraa ganamaan dhufee sababa addaatiin keessummaa isaanii fudhatanii keessummaan keenya sababa turaniif kan deebi'anii waan gumaachanii deeman Dajanee Rattaa magaalaa Buraayyuurraa guddoo galata guddoo warra qabdan ana bifaan otoo nan beekin otoon ollaa keessan hin ta'in otoon fira keessan hin ta'in dhiiga Oromummaatiif jecha sagantaa kiyya irratti bifa akkanaatiin bareeddanii faayamtanii iddoo kanatti argamuun keessan galata addaa qabdu guddoo galatoomaa jechuun ni barbaada. Sa'aa qisaasessineef dhiifama guddaa jechaati. Jechi chaayinaa tokko maal jedhaa? Namni suuta deemu dursee gahaa jedha. Namni suuta deemu jechuun nama kaayyoodhaan deemuu jechuudha. Jaarsi biyya keenyaa moo maal jedhaa? Namni yoo si kaasuudhaaf ka'u yookaan si faana ka'ee si tumsaa yookaan sitti ka'ee si kuffisuu yaada garuu kaayyoo qabaannan bakka galmaa ni geessaa jedha. Bara dheeraa namni kaayyoo mataasaa qabaa, sagantaa mataasaa qabaa, seenaa hojjechuuf ka'ee qabaa. Gufuun yookaan qoreen immoo si waraanuu danda'a. Gufuuf qoree si waraane kan irratti kuftuuf situ irra aana waan ta'eef odoon jilbeeffatin hojjechuun immoo kan ilma namaa ta'a jechuudha. Kanaafuu harba guddaa lagarra dhaabbaturra mixii wal qabattetu galaana ce'a waan ta'eef akkanatti tokkoomtanii na tumsuudhaaf iddoo kanatti argamuun keessan anaaf miliyoona caala waan ta'eef isinillee karaa irra dhuftan irratti qoree gufuun otoo isin hin argatin nagaan deebi'aa anaaf galaa jechuu barbaada. Kadhumaa biyya keenyarraa lolli beelli bittinnaa'uun dhabama yaa ta'u nageenyi jaalalliif tokkummaan odaa ta'ee ittiin waa fufuu galatooma isin jechuu barbaada.
Sila walumaan argaa turre wanni jiru akkuma agartan kana waan humnaa ol lama gammachiisu malee waan tokkollee waan rakkoon hin jiru. Uummanni keenya galatoomu sinillee ulfaadha. Gammachuu guddoo natti dhaga'ama. Guddoo kan galateeffachuu barbaadu akkuma nama isiniin jedhe warroota galaanii dhufan Nugusuu Galataa kuni odoo nan beekin Oromummaaf jecha nama kana duucha qabatee makiinaa isaa qabatee mana isaa cufee dhufe Dajanee Rattaa kan jedhamu Buraayyuu irraa akkasii. Kana biratti namni guddaan wajjin xaaraa ture Guddinaa Tafarraa magaalaa Caancorraa. Guddoo galatoomii Salamuun Tasfaayes magaalaa Caancorraa guddoo galatoomii dhamaatiin keessa wajjin firiitti arganne anallee nama oolmaa keessan baasu na haa godhu. Kanumaayyuu amma pirogiraamiin amma sa'aatii 9:10 darbee beeku hin jiru namni daqiiqaa 30 caalaa taa'ee hin beeku amma akkuma agartan sa'a 12 ga'eera namni jaalala naa qabuuf hin jira galatooma.
gargaarima sibulte gargaare sibuta gargaare tulle oromo sinabdata anabdata ore akamiri itabe biru sinabdata anabdata ore akamiri yawakitu sinabdata anabdata ore akamiri Yapishe sinabdata anabdata ore akamiri Kirajanu sinabdata anabdata ore akamiri Resamoge sinabdata anabdata ore akamiri Ate bareeddii ennaa fuulduraa jirtedha. Walumaan laalla waan gaarii hojjechuuf garuu hawwii qabna abdii qabna. Jabada diyo jabada oromo sabako jabada buraga na dubira kaduri mit malum wala watu ya wala ya wala watu ya wala ya wala watu ya wala ukatole mena jeni ukatole mena jeni mena somini nangala Dola shitiya, maduna gode surediya, dola shitana, sure ugadi matiya. Je jandure, je. Je devan kawajole, je jandure. Kade darura ta gero. Santa Baccaja sagesta se sega che rogesta Gufuna do te buka de ke sigiya Gufuna do te buka de ke sigiya Gana la muwa de ke sigiya Gana la muwa de ke sigiya Pandamiya la shito Wano la ya na miko garagari Pandamiya la shito sobe male Shito gade male Shito sobe diya malo Shito sobe sobani Shito dawe balawani Bisa sabantane Shito dawe balawani Shito daga binduini Shito senabdui male Shito madaro mokiya Yana Shito Wano la yana Shito Gobaragari Anaya mogori daga jabarto Susna vintale Uruni namate namaran tahu Sure di baranunte abatu baranata Sure di baranunte abatu baranata Borro ke fitrufte abasanta bata tabate Yartu namanyarte masata niladu yarda watomale akkase namunyare biyonya chisumale dosa yarturanani kapasuna tamale Randagama motobi pati makaksukoti Randagama motobi pati makaksukoti Siraya tunandame kay monano koti Siraya tukabote yawaru marte mane yoko tute mane Paitang kalancura tiga berpancan jora
Abula nabaniya, marre odiye jamal gavaliya. Apo ke samuna, kata shankar ke matani sanale ramuna, kata shankar ke matani, ibu ke samuna, kata shankar ke matani, ibu ke ramuna, kata shankar ke matani, apani sodiye, majiram padubakani buraya gadidu. Disababa, Katiga,